Fedheyyuu haa ta'u, የፍቅር ነው፣ የወንድም ነው። Yoo ati sobde situ itti balleesse, dhiifama gaafatta. Yoo inni immoo sobaan ati sagalee obbolummaa dhageessiftee akka waan ati isa jaalattee jaarsarra jaartirraa fudhatuu deemteetti inni maqaa si balleesse, isa ol ka'ee uummata irratti dhiifama si gaafata jechuudha. Dhugaan lama hin jirtu, dhiifamni lama hin jiru. Sagalee sun ka maaliti? Fatu, dubbadhu. Sagalee kani beeku, ka ani ergeef, yoomi ergeef, wanni kana guyyaa isaan guyyaa geemii mucattii wantiyyaa sanirraa gaaffii gaafadhee miti. Yaadattan isan? Fatuyye. Guyyaa guyyaa san fi yaadatta? Gisee inni baasee bara. No, akka Ameerikaa deemaanii akka no jechuun hin yaadattan, yaada guyyaa sini namni dagata. ላስረዳሽ። እኔ ምስጢር ውስጥ አሁን መግባት አልፈለግኩም። ድምፁ akka boyfriend girlfriend ka wal jala jaltan moo kammoo obbolummaa namni rakkuma wayii aarii walitti himuu jidduu keessan jinjanatu ture moo sigalee miti, obbolummatu ture? Yoo otoo obbolummaa wajji deemta inni maqaa si balleesse, yoo sagaleen keessun ka obbolummaa hiriyyummaa nama walitti dhiyaatu ta'e, Mubaarak si kiisuu qaba, dhiifama si gaafachuu qabaa jechuudha. Sobaan sihii akka obboleessa keetitti jaalatu, akka ilma Oromoo tokkotti support godhu maqaa si balleesse, dhiifama si gaafachuu qaba. Yakkamaadha jechuudha. Yoo wal janajjanaa turtan immootu እሱም ደግሞ በፍቅረኛ ወሎ ላይ መንገድ ነው የምናየው። Akkasitti isin araarsin, araarri keessan lama qaba jechuudha. Dubbii maaliiti dubbiin inni kun immoo akkamitti an nama murtii qabu an nama murtii qabu obboleessa koo murtii na du'uu dhabu yoo isin aboo jette No, murtii afecha murtii diigamu ani garuu nama Mubarak tokko gaafa bahitini Qur'aana qabadhutini, no, Qur'aana qabadhutini ani ka'a bakka quraanaa laali, no, wallahi laazim ani እንደዚህ በጭቅጭቅ Mubarak rabshaan kaasi. Yeroo ati rabshaa kaaftu waa dhoysuuf rabshaa kaafta. Mubarak, waa dhoysin aboo, waa dhoysuufi. Ani wallahi laazim abbaan kiyya qabrii jira, abbaan kiyya qabrii jira, bakkee qabrii san abbaa kiyya Rabbiin naa fudhu. Mubarak waa jaalalaaf jedhee Mubarak waliin, no, jaalalaaf jedhee Mubarak waliin waan tokko jiru isaa diiguufi wallahi laazim ani hinaaswe. Guyyaa isaan akkaawuntii kiyya na jalaa guban, Mubaarak jedheen, dalagaan kiyya hagana, waan ani siif dhaabbadhe, waan akka ani siif bira jiraadheef kanaaf akkana na goote. Guyyaa sana wanni sun guyyaa inni akkaawuntii kiyya na jalaa gube. I know wanna kana ka ati goote fayyee waan arrabse, namni isii arrabsee fi isiif jettaniiti an attack na goote, harka fayyee deebisuuf sin argee. Mubaarakii kenni, Fatiha. Kuna Mubaarakii kenni. Ayya, dubbadhu, Mubaarak. Elaa uummata keenya, dubbittiin kun gara danuu deemti. Erga isiin immoo barbaadde wanni barbaade haxaa ta'u waa tokko gaafadhaan. Dhaggeeffadha. An ilma dhiiraati, akka nama qabrii keessatti haati na jalaa arrabsamaa turetti, isiin immoo akka nama haadha koo warra arrabsu support godhaa turetti saayizii sanaan laalaa. An dubbachuun barbaanne geesse, dubbachuun barbaanne isiitu na jira. Laa, evidence immoo kan immoo itti gaafatamummaa Karaa si kaayu. Akkuma isii kana karaa si kaayu. Karaa si kaayu. Osoo amma Fatihaa wal lolin durallee haati kee arrafamaa turte. Si durallee sababaa maammee arrafamaa turte. Si galee miti. Sababaa si dura arrafamaa turte. Taa arraba kanaa hin nageenye. Qoy, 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 qoy. Kanaafi namni akkuma wal lole kana araaramuun jira. Si galee miti. Amma isiin warra si arrabsu bira support goote jettee mucayyoo kalee rakkoof bal'oo wajjin dabarsaa turtan jechuun rakkoo kee itti mataa turte, dagafsi godhaa turte, atillee yaada dagaf godhaa turte, waa meeqa waliin mari'ataa turtan, wal gargaaraa turtan, Tokko irraa haasee gargaaraa turtan. Jechuudha. Rakkataa waliin gargaaraa turtan. Dhageessee tapha karaa da'uudhaaf. Qoyka, qoyka, qoy. Bakka walii hambifataa dubbatu Kanaaf jechuudha. anoon dubbadhu. Waraana keessanillee hiika. Silaa dhaabaa, lola nurraa dhaabaa, nagaya feena amma. Uummattummaan hawaasummaan isin walitti buutaniif suni, dhageeffadhu Usmiyye. Hawaasummaan isin walitti buutaniif sun amma lolli keessan kun qe'ee irratti balleesse, midhaan balleessee, asmaraa dhoogge. Haamachuu dhoogge, midhaan alaa galfachuu dhoogge, nagaya barbaada. Hawaasummaan isin qabsooftaniif sun. Hawaasa nagaya barbaada. Dubbiin keessan bar dubbii Jaalmarroof dubbii Abiyyi ta'e TikTokii kanarratti. Kanaaf hawaasummaan sun nagaya barbaada. Gootatu biyyaaf du'a. Kunillee aangorraa bu'ullee isinillee aangorraa bu'uuf mootummaa jijjiiramaa godhuuf deemtan natti fakkaate. Amma hawaasni isin qabsooftaniif, kan Mubaarak qabsaafillee, kan isin qabsooftaniif illee amma nagaya barbaada. Peace. Si galee miti? Peace barbaada malee lolan barbaadu dhaabaa. Yoo mootummaan isinitti ka'ee isin darare yookiin hawaasa deebi'e, itti ol deebisa, homaa rakkoon qabu. Garuu amma inni illee dhaabbadhe jedhe, hin dararu jedhe, si galee? Dhaabaa siin jedha afaan Amaariffaatiin, siin galu. Usmii, bannaata halkan guutuu osoo amma hin rafin, amma sa'a 1 na hafee dalagaatti deemu. Ani ka jedhu, Rashiidaa, waan tokko qofa naa gaafadhu. Rashiidaa, Mubaarakii, waan tokko naa gaafadhu. Ani haasawa isa waliin hin qabu. Voicemailii inni qabu sanii ka ani ergeef moo ka inni anaaf inni telefoonaan ka haasofne? Kanuma qofa naa gaafadhu. Warri asirra jirtanii deebii isaa kan akka gaariitti naa dhagaha. Guyyaa gargaarsa lamaa booda yeroo finnu, gargaarsa kanaa fi ka itti aanullee finnu, akka inni, no, ani amma si waliin haasa'utti hin jiru. Isi naa gaafadhu, obboleetti koo. Walgeettii kooraadha garaasi nyaatini haboo jettee. No, ana si erge, no, I just ani nama sammuu kiyya nama sammuu kiyya argite, nama sammuu kiyyaan deemu, no. An dhaabbadheera mataa. Laali, waraabee ana si ergee moo yookaan immoo ni voicemailii walii haasofne, telefoonaan bilbilaan haasofne, kana ragaa kanuma qofa har'a kan sirraa barbaadu. Baqa, haga guyyaan gahu kanuma qofa sirraa barbaada, kalaas. Hin dalgaa kana malee hin deebisu. Ayyee, baqa. Maasalama, I got my point. Ani nama smart, nama Ameerikaa keessa jiraatu, nama ani courtiirra dhaabbadhee lawyera malee akka heera Ameerikaa namni Ameerikaa jiru hin beektan. Lawyera malee case tokko adda kiyya kan win godhe, dubartii win godhe ani. Kanaafuu Mubaarak kana dhugaa kiyya amma argadhee jira. Ka itti aanu hoo warra TikTokiif warra ati walii gurteessanii fi dhugaa kiyya naa baafta. Maasalaama, naa jiraadha, nagayaatti jiraadha. Fatiha. Fixadhee jira. Fatiha. Waye ani. Reefu akka jenne dubbii kana asitti haa dhaabnuu yen. Yaa, hin dhaabnaa bar. Deebisaa Rashidaa walii koo. kennuun maaliif dhufe, Fatiha? No, Rashidaa koo, aga ani beekutti, aga inni beekutti, aga Rabbiin beekutti, haasawa akka ani fi inni isa ana fi isa jiddu ka jiru inni beeka. Daqiiqaa 30, maybe 15 minutes, maybe 10 minutes ani Mubaarak waliin ka haasa'u. Isa sa'a 2 haasoyne jedhee, amma sanii sammuu kiyyaaf homeworkii kennee fi calculate godhee jennaanii, it doesn't make sense for me. Amma kanaafuni ollachu. Why don't you wait? Listen, No, why don't I you be just, a yeah, patient? I just want to know if it's the voicemail, ka ani isaaf erge But why voicemail do yoo you need to ta'e. know? Laal, Fatitiya, Fatitiya. Hint know you fedhe, are I need the emotional. hint. Amma laal, I know, I need the hint. Bareeddu koo, obboleessi koo, ka ani barbaade hintii fedha. Hintii barbaade argadhee jira. You didn't get the Voicemail hint yoo all ta'e night. Ati amma dhugaa qaba, all ani galgala dhugaa kana hin dila qabu. taa'u jirtu, hintii takka illee hin arganne. Jara keenya mee caaggisa jaraa nuu kannaa. Argadhee jira. Kanaafuu amma kana irratti yoo dhiisne maal qaba? Yoollachu, ani maaliif gaafadhe sin fakkaate? Voicemail yoo ta'e, namni voicemail namaa waraabee ka kennu yoo ta'e, ka achirraa dhufu voicemail jira tokkoffaa jedha. Lammaffaa immoo yoo telefoona koo ta'e inni recordii godha, recordii na gonaan immoo, yoollachu, ani homework isinii kennu jira. Yoo recordii godhe immoo hoo edit godhuu danda'a. Ma'asalaama, dubbiin achi bira jira, kalaas uumate. Seeratti keessee naa ta'eera. Amma gargaarsi dhumutti kalaama tokko naa ta'u gara booddee. Ani luka kiyya ol qabee dhaabbadhee si eeggadha, bakkiya raha godheetiin argiteetiin buna kiyya dhugaa si waliin haasa'a. Okay, nagaatti naa jira. Don't be emotional now. That's not really nice. No, I jechuun kiyya, Rashidaa koo, No, ani no, jechuun, no, jechuun no. We respect you. I think you need to talk respectfully. I respect him jechuun. Like, don't throw no words. Warri wanti karaa kaliifaa buusina. Like, Ana don't gaji. throw any Kaliifaa words, deebisa. Abo. Abo, please control your mouth and also your emotion. Khalifa tokko. Turumbaddu no. Namanna darbee nagalchisiin jedhaadha doktor. በጣም ያሳዝናል። Mana Turumbaddu doktoraatti deebisa eenyu ni qabuus. qelqellee jedhee warra guutuu guutuu nama lamatu godhi doktor. Nama amantu lamatti kenni guutuu. Nasiin jedhee. Fati, did you hear me? Bifama, I hear you. I hear you. No, I just wanna know. Yeah, relax. I just wanna Leave the know. emotion. No, leave the emotion. Leave the angerness. You're clear. We are watching. We are hearing. Kanafu, just wait. Lannatti gadi Amma booda barattoota. waan takka hin je'ini, inni dhimma biraa ijoollee biraatii wajji yoo qabaate dhimma keetiin wajji walitti hin hidhu. Atis dhimma biraa yoo nama biraatii wajji qabaatte isaa wajji walitti hin hidhini. Hawaasa keenyaaf kabajaa guddaa nu godhaa. Please. Bakka amma dhumee jira nagaatti.